Ay, nagaan siniif haa ta'uu hordoftoota hamboo YouTube akkam jirtuu fayyaa keessanii nagaa keessanii hordoftoota keenya. Baga jiraattan isiniin jechuu jaaladhaa. Egaa hordoftoota keenya viidiyoo keenya laayik gochuudhaan eegalaa isiniin jenna. Laayik godhaadhaa, sheer godhaadhaan isiniin jedha hordoftoota koo. Egaa warri immoo hordoftoota hamboo YouTube hin taane immoo sabiskiraayib godhuudhaan hordoftoota hamboo YouTube ta'a isiniin jedha. Egaa kanattaan suudhaanii har'a immoo Saayidoo fi Imaaniin sinii fidee dhufe jechuudha. Imaanii fi Saayidoon sinii fidee dhufe. Egaa hordoftoota kiyyaa Sumayyaan egaa Roozaa ergitee Saayidoodhaan Roozaan azirti Sumayyaan jettee Roozaan gara biraatti ergitee jechuudha. Sumayyaan ammas Saayidoo irratti diraamaa dalagde jechuudha. Diraamichis maalinni oo jettan hordoftoota koo egaa Saayidoon ayyaana yiidiitti Imaaniif mana guututti meeshaa hunda biteefii ture jechuudha. Soofaa waan hunda televizyiina irraa kaasee waan hunda biteefii ture. Egaa Sumayyaan akkuma sana argiteen anaafuu takkaa Yeemanitti naa biteen beekuu, anayyuu takkaa kan akkanarra na teessiseen beekuu, waan akkana bareedu takka anaafuu naa biteen beekuu, akkamitti Imaanii bita jettee hedduu tokko gubatte jechuudha hordoftoota hamboo YouTube. Hedduu tokko gubatte jechuudha. Hordoftoota kiyya hedduu gubatte jechuudha. Hedduu gubattee Saayidoo maamalsiinaa deebisuu didillee jette hedduu gubatte jechuudha. Egaa warri Amaariffa dhaga'u achi jala warri Sumayyaa yuutuubii hordofu hin beeka. Hedduu tokko gubatte jechuudha hordoftoota kiyya hedduu gubatte. Maal goote Sumayyaanii Rooziidha. Roozii ergattee zadeedhaan jechuudha. Sumayyaa yeroo mara Saayidoo kan ashkarakarteetti taphattu ijoollee keenya Oromoo shamarranii fi dhiiraan goyyoomsitee jechuudha. Akkasitti qabattee Saayidootti taphatti jechuudha yeroo hunda. Maal gootee Roozaa itti ergitee Sumayyaan as jirti kunoo asittan arge jedhiin Saayidoodhaan jettee Roozaa itti ergitee walii galanii innaa Saayidoon ishii gara ishiitti deemee ishii qabuudhaaf yookaan akka ishiin daa'ima isaa kennituuf innaa achi deemu ishiin immoo jala dabartee dhufte hordoftoota kiyyaa imaan miskiinaa imaan argiteetti kanaan durallee dhufte imaaniin argiteetti waan ta'eef imaan akka garaa laaftu imaan akka dubartii gaarii taate argiteetti waan ta'eef Sumayyaanii imaaniin daa'ima kootu na jalaa kufee daa'ima kootu na jalaa kuftee bishaan waanan ittiin bituuf qarshiilleen dhabe jettee Imaanitti dhattee barrii rukuttee Imaanitti dubbatte jechuudha. Imaan immoo egaa gara laafina rabbumatu faana nama uumaa. Imaan immoo dhatteeti dhugaadhuma daa'imni ishii bakka akkas jalaa taate jettee dhugaadhuma jettee itti dhaqxe jechuudha hordoftoota koo. Innaa Imaaniin dhugaadha jettee gadi baatu ishii makiinaa ishii fiddee dhaabbattee Imaaniin balbala gubbaa irraa fageessite kunoo iddoo sanaa na gargaarii maaloo na gargaarii ilmoon na harkatti gaggabdee ilmoon na harkatti akkas taate jettee achii deebitee hordoftoota koo jala ola seentee jechuudha. Akkasumatti meeshaa Imaanii Saayidoon bite jechuudha. Meeshaa Imaanii Saayidoon bite Sumayyaan akkasumatti satat gootee fe'atte jechuudha hordoftoota koo. Kana hundumaa Sumayyaan dandeettii ishiitiin miti kan goote. Dandeettii ishiitiin otoo hin goone kana hundumaa kan goosisee warra Saayidootti dhiyaatu kan akka Roozaa fa'i jechuudha. Kan akka Roozaa fa'i warra Saayidootti dhiyaatu jechuudha kan goosise akkanatti jechuudha. Mana qulqulleessitee Imaaniin miskiintittii jechuudha. Akkanatti hambiftee deemte jechuudha Sumayyaanii. Ani gaafuma hordoftoota kiyya gaafuma ishiin hedduu gubattuun beeka jechuudha. Akka ishiin kana gootu gaafuma hedduu ishiin gubattee aartee anaafuu Yeemanitti kana naan binnee anaafuu kana naan goonee mana kootti kana naan guunnee aniyyuu kan akkanaa takka argadheen beeku akkamitti Imaanii soofaan kun bitame akkamitti meeshaan akkanaa kun Imaanii bitama jettee akka malee ennuma ishiin gubattuni akka Sumayyaan achi qulqulleessuudha meeshicha kaate innasuman beeka jechuudhaani.
Kanaafi hordoftoota kiyya gaa amma Sumayyaan bakka garaan shi gubate geessetti meeshaa mucattii shi miskiinaa fudhatteetti jechuudha. Egaa ani yaadan asirratti jedhu Sumayyaa yookaan amma ofirraa hiikutti Sayidoon yookaan amma nagaa faana ta'ee galfatee waliin jiraatutti yookaan amma ofirraa hiikutti Sayidoon jireenya gaarii jiraachuu hin danda'u Sumayyaadhaa jirtu jechuudha. Sumayyaan kophaa ishii miti ijaarrattee qabdi ijoolluma Sayidoo faana oolan ijoollee Sayidootti dhiyaatan warra Sayidoo harkaa nyaatan guruppii godhatteetuma irratti hojjetti waan ta'eefi jireenyi Sayidoo ammallee baduudhaaf diigamuudhaaf deema jechuudha. Mucaan ishiin kunillee of jibbuudhaaf deemaa jirti jechuudha. Imaan kuni dubartii miskiina jechuudha. Dubartii gaariidha. Dubartiillee ammallee sagaleen ishiillee ol hin kaane dubartii kabajaa qabduudha imaanii. Garuu akkuma maqaa isheetiiti jechuudha. Amma isa kana inaafanii bakka ammas Sayidoo kasaaraa keessa buusuudhaaf deemaa jiran jechuudha. Ammas Sayidoodha akka namni hin taane godhuudhaaf deemaa jirti jechuudha Sumayyaani. Namni gaafa taaggalee of dadhabe of jibbe jechuudha hordoftoota kiyya gaafa namni of jibbe kanaa mannaa bu'aa. Amma imaaniin kanaa mannaa buusaa jirti jechuudha Sumayyaani. Kanaafi Sayidooni Sumayyaa yoo deeffatee faana jiraatee fi yoo Sumayyaadha waan qabu kennee fi ilmaan ishii faana akka nagaadhaan jiraattu seeraan ofirraa gatteessise malee jireenyuma tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Sayidoon jireenyuma jiraatu hin qabu Sumayyaa biratti jechuudha. Sumayyaan akka malee inaafti akka malee jechuudha yookaan itti ofishiitiitti hin deebitu yookaan fi dubartii isa jalan teessiftu akkanatti jechuudha akkana godhaa jirti jechuudha hordoftoota koo Sayidooyi. Egaa rabbiin isaaf haa laaffisuu yookaan isaan lachuu rabbiin immoo tokko godhee walitti haa deebisu. Tokko godhee rabbiin walitti isaan haa deebisu. Dhugaa miskiinni kuni jidduutti rakkataa jirti jechuudha. Imaanii jidduutti rakkataa jirti. Egaa jidduutti baay'uma tokko jidduutti rakkataa jirti jechuudha. Jidduutti rakkataa jirti. Dubartoonni Sayidoo dhaban hundi isaanii amma imaaniin jalaa baasuudhaaf deemaa jiran jechuudha. Imaaniin jalaa baasuuf deemaa jiranii. Sayidoon kanarra imaanillee jalaa baanaan dhugaa baay'uma jireenya isaa kanaan achitti qisaasayeera jechuudha. Maalinni namni tokko gaafa silaa waan jaalatu of harkaa dhabee namni tokko wanni jedhee jireenyi isaa bakka qisaasayee egaa maal godharee. Kanaamannaa tokko akka Sayidoon bu'u kanaamannaa tokko bakka akka Sayidoon bu'u godhaa jirti jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenyaa Sayidoofis du'aayii godhaan siniin jedha dhugaa baay'ee garaa nama nyaata. Baay'ee garaa nama nyaata otoo haadha manaan isaati ilmoo isaati immoo itti deebitee seera qabeessaan itti deebitee waliin jiraattee namni jibba ishii qabullee hin jiru. Sayidoon illee baay'ee ishii jaalata baay'ee ishii barbaada ijoollee isaallee baay'ee barbaada waan ta'eef ishiin immoo akkuma dhaadatte hordoftoota kiyyaa Sayidoodhaan jetteettiin akka ati jooraa aftuun si godhaa. Atis ammana ni eerumutti akka ati jooraa aftuun si godhaa. Sin dhiisu amma ati jooraa aftu akka ati joorte kanaamannaa buutuun si godha jetteettiin itti dhaadattee jirte jechuudha. Akkuma itti dhaadattee jirtu sana garanaa garasii nama bittee walitti hidhattee guruuppiidhaan walitti hidhattee Sayidoon innaa aara galfadheera jedhe aara galfannaa irraa fuudhaa jirte jechuudha. Baay'ee tokko nama ajaa'iba jechuudha. Jabduudha jechuutti Sumayyaan jabduudha jechuutti kophaa ishii miti kan ishiin gootu nama guruuppii hidhatteeti jechuudha. Warra Sayidootti dhiyaatan hidhatteet akkana godhaa jirti jechuudha. Kanaafiyyuu Sumayyaan cimtuudha akkana goote jennee harka wanti ishiidha rukutamullee hin jiru karaa mataa kootii jechuudha akka yaada kootitti. Maaliif jennaani jabduudha kan jedhamu namni tokko kophaa isaatiin oo dalage kophaa isaatiin waan inni godhe tokko irratti kan inni jabduudha jabaadha jedhamee ilaalamu. Kan immoo nama waliin tooftaan uumamee waan barbaade namarratti godhamu kun jabina miti jechuudha. Jabina miti inaaffaa isa daangaa hin qabne qabdi malee jechuudha. Eddamoo inaaffaa qabaattee abbaa manaa ishiitti deebitee abbaa ijoollee ishiitti deebitee otoo waliin jiraatteeyyuu Sayidoon jibba ishii hin qabu ishii barbaadaa jira. Hedduu ishii barbaadee har'a waggaa tokko fixanii waggaa lammataa keessa jiru edda ishii barbaadu eegalee inuma ishii barbaadaa jira jechuudha. Kanaaf hordoftoota kiyyaa har'aan kana kun akkanatti Sayidoon innaa Finfinneedhaa dhufuu imaan hatta qulfiin itti qollofatee
imaan kun akkanatti alatti eegde jechuudha. Qulfiin balbalaallee dhabde jechuudha. Miskiinni garaa nama nyaatti. Kanaaf hordoftoota keenya viidiyoon kunoo isinitti tolee sabskiraayib godhuudhaan sheer godhuudhaan warri haaraa taatanii na gargaaraan siniin jedha sinan jaaladha Oromoo koo.